bakka isin jirtan beekna bakka isin galtan beekna waan isin dalaydan beekna nama irraa waan kana dalaydaniin beekan ba'uun teessan isin jala keetiin jira amma duraan laafinni yoo duraan jiraate arra deemtanii balloo toltaniimi deemtaniiti quba ija nama keessaniimi amma akkuma nama gartee kanniisa fijjiiseeti kanniisni isin jiga balloo toltanii nyaadhamtan akka gododachii qototan hin baatan godni isin hin fuudhu bakki feete isin hin fuudhu nyaadhamtanii jirtan eenyu jiraaf balloo nama hedduu dirmataaf nama as jiruuf kabiyya jiruuf addunyaa kana jiruuf dirmataaf balloo nama hundaa dirmataaf isin mujrimoota maaltu isin beeka dhaabbadhaa deebi'aa adabadhaa karaan kun karaa hamaadhaa karaa nama hin baafne kanarraa deebi'aa adabadhaa gurbaa immoo takkittiin tun isinirraa kafalamteeti isin wulii akka namatti hin deebine isin godhuu teenya akka isin wulii namatti hin deebine akka isin balloo nama hundaatu cinaa dhaabbata nama hundaatu waganataaf nama hundaatu qaamataaf nama hundaatu gartee waan inni silaa itti miidhame tan aara isinirraa baa nama hundaa akkanan najaan baatan balloo biyya arabaa tana keessatti rakkattoota oromoodhaa hunda cinaa dhaabbachuu ture sanii arra isumatti deebiteeti gaa dubbiin isumaa qabame isumaa qabanii hidhanii qofaa miti ni tumanii duyda isaa kana hunda gartee ulee jirma gurguddaa yookaan muka gurguddaa biyya keenyatti namni gartee mataa kan akkana godhee deemuun san gartee san makiinaa keessaa baafatanii qaceellottumanii namtichuma silaa gartee gurbaa jabaadhaa qabnu biyya tana keessatti gurbaa dirmataadhaa qabnu bakka hunda dirmata bakka hunda dhaqa nama hunda cinaa dhaabbata miidiyaa kanarratti warra yuutuub kanarratti bakka hunda cinaa kan dhaabbatu isaa harakkate cinaa hidhan cinaa fannisan cinaa sirii itti godhan cinaa hidhanii wali goggooysan cinaa hawaalaa irraa buusan cinaa fannisanii hawaalaa biyyarraa buusan cinaa dhaachi dhaqee dhiisaa aboonni kun akkanaami jawuu ture nama gartee hanga liphuutti hidhamuu miti maallaqa qopheeffatanii maallaqa guddaadhaan maallaqaan jechuudha maallaqaan ati yoo maali yaada juudhaaf walleenuu hinaaftee gaa namni keenya irra guddaan keenya ni hinaaffaadha guddanna hinaaffaan tun rakkoo guddoo fiddii hinaaffaan waa'ee balleessitii wal nama balleessiftii hinaaffaa sababaa hinaaffarraa ka'een balloo hidhaa jira daawwattoota hordoftoota keenya haala inni itti ba'u nu wajjiin isinis tattaaffii gootan godhaadha maaliif balloon hidhamaa balloon yoo hidhamee nu tokkam taana ni teenyaa ni rafna balloon hidhamee maal godhuu qabna yaada jiru isinilleen gorsa adda addaan nu kan nu turtan nutis waan itti idaannu balloon hidhamee akkamitti gallee rafna humna qabnuun dandeettii qabnuun lubburraa ilaa hanqa lukkutti balloo baafachuun keenya dirqama nurraa eeggamuu daawwattoota keenya galleen rafnu akka galleen rafna isinillee nu beekaa tokkoffaa sheek tartiibii lammaffaa biiftuudha biiftuun maaliif mucaa wardaadhaa maaliif mucaa aayyotaa taatobsan cinaa dhaabbatta mucaa kanarraa ka'een balloo nama meeqaan maallaqa waliin boonii maallaqa guddaadhaan balloo hiisisanii tumsiisanii gartee duyda isaa kan hunda akka madaa godhanii hidhaa jira ballooni kanaaf haaluma fedheen bifa fedheen balloon hidhamuun qabu balloo cinaa dhaabbachuun keenya ammarraa ka'eeti itti fufa ammoo warri isa hiisisu kun najabaanaa isa hiisifneen nuti immoo najaanee nagaan jiraannee bobbaanee gallaa jechuun isaanii ni manaamtan manaama keessa jirtan shay tartiibati tartiibarraa baatee jirta teetiifuu tartiibni kee maqe kanarraa duraan maqee duraan badaadha ammallee ati tartiiba ala ba'u teessa mamaata kan godhin tartiiba ala ba'uun kee akka isa goote san daran ta'uun kee biiftuunis
dhalaan kadhiiraa dhalaadha jee bikkaan liphii ijaansi harkatti libsi godhuudhaaf qophiidha. Wanni takka wanni nu daangeessaan jirtu sodaa takka isinirraa hin qabnu isin fannifnee quxuxurii namaa jalatti akka isin kabajaadhaan kabajaa namaa gootanii heera namaa eegdanii yaatan isin godhuun keenya hin oolamu. Ammoo tanarra najjaana jabaa isaanii qabne maarre jettanii haasawaas xiqqeeffadhaa. Dhabamuun keessan yeroo qariibatti yeroo gabaabtuu keessatti injifatamuun keessan hin oolamu. Nageeta irra qinjinaadha. Sossoonee jirra nutuuyi firraa isin dhorkina. Eega asirra baanee isin himne ammaas nama tuffatan asirra baanee ka godhu deeman himanii isin arra maallaqaan sandala eegdaniimi nama 100 takka olii wali buunee maallaqaas isin daran akka isin injifannu isin ni beeyna. Bakka takkaa'u dhaquun teessan bakka takkaa'u hin geessanii balloon ni bahame ni baha. Waa takkaas osoo hin taane baha. Inshaallah isin ammoo bakka isin seenuu teessan bakka isin dhaquu teessan tartiib sheek tartiibati bakka ati dhaquu teessu ati keessaa kadhiiraa gadoodhaa'u nuuf ati gadoodhaa'u karaan kee faan gadoodha jira. Caccabuun keetii fi hurraa yoo ati najaa bahuu kee kana namarra shiree addeetiin najaa bahee jiraadhaaf teessaa. Karaan kun karaa hallayyaatti isin oofu karaa biliirratti isin oofu. Biliileen seenina osoo deemtanii hallayyaa gubbaadhaa gad hin seenina. Osoo deemtanii hallayyatti hin harina. Adabadhaa taa'uu baannaan akkaataan isin teessanis isin qophaa'ee jira isin kaanee jirra. Balloo namni hundi dirmachuuf jira. Namni hundi gara isin feetan harkaan lolaan waan feetaniin lola isin beektan lola feetaniin gara kitaabaatiin gara igartee siirii isin hin beekneenuu namni balloon yoo tuqame abbaan fedha ka beekaa callisu kun hundinuu beekaa cufnee beekaa osuna malee bakka roorroon akkanaa nu keessatti isinirra qaraatii qabna isinirra waa beeyna isinirra muxaxawwara nuti ukkaamummaa teessan jilmatti jilmaadhaan akka harree duudaatti namaan deemtan isin akka harree duudaatti waan ijaan gartanii fi waan liqimsitan qofaaf dhumuudhaaf waan liqimsitan irratti duu dhabeetan malee bakka silaa tartiiba ati naguma ishee tartiibsiin yaa jallaa ba'uun kee najaan bahettee hin deemin siiqa dubbii kanaa tana dalagu guddaan nama hunda hiite kaanitti harkaanfatte arraboota balloo osoo deemtu ballootti harka laatte osoo deemtu ballootu osoo deemtuuti ballootu hixan siifi ililliin jalloon akka muka dabaadha tan makluuqa boru tolatti ooltu makluuqa isiidhaa tolu akkas gootu makluuqa san udaan nyaachiftee makluuqa san sadarkaa sanitti miite nama itti dubbatti tuni jalloon siif haftin sayin tamucaa saniitu siin haftu tamucaa saniitu sirraa kafaluu teessi Oromoon si qophooytee ka jirtu beektaa si jala jiran si fannisuudhaafi si jala jiran akkana dhiiraa fi dhala walii hidhamuu wayii gartani akkana walii hidhamuu teessan isin jala jirra nama takkaame nama dhibbaan isin jala jirra ba'uun teessan namuma nama miidhuu addunyaa kanarratti guutuun intala maraattuu intala sammuun fayyaan qabne ta makluuqa akkas gootu ta makluuqa udaan nyaachuuf saniif imma siimii isiniif imma warri balloorra waan kana dalage najaa baana jettaniiti an amma tarkaanfiin ariidanarraa isinif fudhachuu deemti himnee isinif fudhanna himneeti zaahir baanee isinirra fudhanna zaahir baanee silaa nama sodaa teessan nama isin dandeenye taate asirratti baanee isiniin himu laakiin isin himneeti isinirra fudhachuu deemti zaahir baanee amma booda tanatti isinii boota ballotti isinii boota arkuuf jiraattanii hanganumaan isinii ibsuudhaas bee daawwattoota keenya balloo hidhameen akkaataa inni itti hidhame nama hidhe isinii ibsuudhaas bee namni kun hundinuu cinaa dhaabbanna cinaa jirra balloo cinaa kaanee jirra kaanee fi jirra deemaniiti ballotti harka laatanii kanaafuu nuti kaanee jirra rafaan jirru daawwattoota qobsaa hojjirra nu wajjin nu gargaaraa isin jenna hanga gartee balloo baasuudhaan tattaaffii balloo baasuudhaa goonu isiniin nu jajjabeessaa isin cinaa jirra
jajjabee isaa isin jennaa kaanee jirra bal'oo isiniif baafna.